Hirkattummaa parsentii 70 dargaggeessa jechuun beeki. Parsentii 70 dargaggeessa hirkattummaa jechuun hojii dhablee jechuudha. Eeka. Hojii dhableen parsentiin 70 dargaggeessa. Dargaggeessa. Qe'ee akkasiitti invest dhufteen gootu siin jedhanii beeku. Namnummaanuu dalagaan qabu jechuu barka. Akkam saanaan. Biyya takkaaf namni waa dalagu dargaggeessa. An barkaniin jechuu barbaade Scorpio kiyya. Laalamma fakkeenyaaf ati naannoo itti dhalatte gaara mul'ataa gaara san gubbaa irratti gaara mul'ataa badheesaa san gubbaa irratti beek bikka bishaan qabduu fi ililli adda addaa qabdu sammuu ta'e keessatti hogguu biyyaa baatu asit dhufeetiin akkasitti hoteela akkasii ijaaree tuuristii akkasii qubsiisee attiraaktiivii bikka adda addaa waan taateef jecha nama asitti afeeree biizinasii akkasii dalagattee yaadda. Tarii ani immoo amaarri kuniihuu biyya teenya keessatti investii adda addaa godheetti hoteela adda addaatiif qabeenya adda addaa qaba. Anis biyya Gondar yookaan Gojaamitti afaan xaanaa sanitti hoteela gurguddaa yookaanis biizinasii adda addaa banee yookaanis qurxummii fa'aa achitti horsiisee naannoo Amaaraattiin investi godhuu barbaada. Maaliif Itoophiyaa miree nuti? Kaan ammoo Jooraan Tigraayitti investi godhuu barbaada. Itoophiyaa eega taanetti haa. Maaliif daangeessan? Ammaas lafti kuni ammaas lafa Oromiyaadhaa tana namuutiif ka afeeran bar jiddugalaa fi bikka murteessituu taate. Bikka silaa hawaasni irraa ammaan tana dhiibamaadhaa jiru. Bara hadaamaadhaas amma namoota adda addaa moofar shammat adeero hawwaniin ilaalu barbeek. Laal bikki investitti godhani amma Jooraan bikkatti dhalatetti investi haa godhu bakkalchinis gandatti dhalate dirree dhawaatti investi haa godhu yoo jangaari. Hadaamatti investi godhu guunaan jaa ammoo farshammadii bar. Ummanni naannoo sanii abbaan lafaa ni dhiibama waardiyaa mana kiyyaa ta'e. Anis Oromoodha kaniin lafarraa buqqisees Oromoo. Dubbiin tunis ilaalamu qabdi. Finfinnee ammaan tana hadaamaadhaa fi kanaawu Oromoon bikka investitti goote waardiyaan mana Oromoodhaa san ilma Oromoodhaa ka lafasa irraa buqqaafame. Waan godhamaa jiru laalaa jara keenya. Ammaas bikka biraa bikka gaafa duraa amma naannoo Wallaggaa bikki riizarvil taate beektaa bikka duriis gaafa Hayila Sillaaseetiis akka Oromootiif beektu ol Amaara if duratti ilaaltu Wallagga keessatti gaafa duraa naqamte algaa allee jette sireen harkattu. Afaan Oromootiin yoo dubbatte malee feetu Amaara afaan Oromoo baritee feetu Oromoo afaan Oromoo wallaaletee algaa allee yoo jette sireen harkattu naqamtee fi maali Dambidolloo fi hundaa'u yoo deemte afaan Oromoo yoo dubbatte malee hin harkattu jechuudha. Amma bikka san cufaahu nama hundaa'u investi godhaa jedhanii lafoota kana hundaa'u distoorti godhuudhaaf adeeroon akkana waan nam mul'ateen isinii maa beeki namu waan adda addaatti mul'ata. Yoo Itoophiyaa taate bikka hundatti Oromoodhaafis fi ammas ajansii maaliif barbaachise? Namni gaa maallaqa qabu yoo biyya isaatitti galuu fedhe namni mootummaa Itoophiyaadhaan one party, one language, one country, one nation, marree waan je'usaniif deemaa jechuudha. Sirna kana yooniif Itoophiyaa deeggaruu baattee ati OPDO yookaanis PP amma PPdhaa miti. PP yoo ta'uu baatte biyya san keessatti ati biyyuma itti dhalatte biyya handhurti teetti awwaalamte biyya abaabuun teetti abaabuu lakkaawwatte keessatti investi godhuu hin dandeessu jechuudha. Yoo paartii san deeggarte malee. Dubbii meeqa darsal muhaalataa Scorpio wanni kun waan laaftuun laalamuu miti. Yoonii fi dhugumatti Itoophiyaa taate bikka feetetti. Scorpionis Gojaam keessaayis, Gondar keessaayis, Tigraay keessaayis lafa bitatee investi godhuu danda'u qaba. Akkuma Amaarri ganda keenyatti investi godhaa jirutti.
هذا ما في درين وهذاتي Bakka بكم داو ba- أمارين والكتا bakkalcha قبتي جري لفا سومالي دا قدي دا في خنا هند أمارين جري نوتيس لفا أمارا قبتشو دندو يو نغتي غن غرتيغا إثيوبيا سنة ديمقراطية سنجان يومو أوروميا جان أوروميا رت أوروميا كفتو كابو أورومو لفا أورومو رات بكيف ينفتتي Laki أورومو يادا فيتك أبدون دينو لفا أوروموتي أورومو قفتين إنفستي قدو قبتي أورومو قفان ستوكا ولفتي أوروميا دا أكنوان جاغر توما bakkalcha يا نين دغيا ديرو دبد ممكن ورد nanna gargu Oromiyaatti ati Oromiyaa iyyuu deemuu hin dandeessu baay'ee Oromiyaatti kan si ergu iyyuu Itoophiyaa Investment Commissionidha. Jalqabumaa ilaali karaa gubbaa tokko lama sadii afur buuleeti shanaffaa ilaali karaa gubbaa investment license given by Ethiopian Investment Commission. Scorpio, sorry. Ethiopian Investment Commission Nama kana siin fida. Al tokko koyi. Ethiopian Namni is for my country edu false propaganda ra siin jechaara. I don't know. Kootu depend of good obboleessa. Oromiyaa kanatti deemtee invest gochuu dandeessu iyyuu bakkalcha. Ethiopian Invest Commissioniin laayisensii yoo sii kenne yoo Oromiyaa dhaqe siin jedhe. Yoo jarri Oromiyaan peeperii tokko callaa barbaada. Ethiopian Investment Commissioniin leetera ergu taanaan Oromiyaa hundattu quba qabaadhu. Baay'ee siistemii kana test goonee ilaallee irra siin jedhee baran. Nuti bara waraqaatuma argineen dhufne. Test goonee Oromiyaa erga dhufte moo warra silaa argita jechuudha. Adeero akkana duraa'uun hin beeka bara I know garuu akka siyaasaatti hoggoo haasofnu akka biyyaatti yoo ta'e maaliif biitii daangeffame? Anamma mee ayyaati amma atamma Oromiyaa akka kana bal'attu Wallagga lixa qellem Wallaggaa Horroo Guduruu Wallaggaa kan keessan jire Harargee guutumaa guutuutti kan keessan jire Booranaa Gujiin kan keessan jire Harargee amma kotoo ani isiniin gaafadha bakkumaan oomishanii waanumaan oomishamu waanumaan galii fidu tokko irra hin jiru keessana keessa. Adeero bikki guutu hoygeega Harargee namni jiraachaa jiru akkas taatu kophaa haa baatu fa'a. Bar anooniin itti duulamaa jira Oromoo tana lafti tun ammaan tana fakkeenyaaf amma lafti lakkaa'amtuni lafa jiitu daftee saamamtee giddugala rabshaa uumuudhaaf beeka. Namoota biraa ammaan tana Oromoo qoftiin Oromiyaa irratti investi haa gootu hin jenne warra laayisensii qabu biyya alaa kanatti ati mootummaa phiiphii tana deeggartee diyaaspooraa imbaasiin raayitii kasii kanne qofaatu investi godhuu danda'a. Akkasimi? Akkas. Maal jechuudha ree guusan? Warra ammaan tana biyya qeccaa jiru biyya ummata Oromoodhaa chirichaaroodha gurguraadhaa jiru bar maqaa Oromoodhaatiinis biyya galanii warra biyya ummata rakkisaadhaa jiruu fi lafaa fi mana isaatillee bitanii abbaa lafa sanirraa buqqaasanii mana isaa caccabsanii diiganii buldoozeratti erganii adeeroo akka gaazaan godhamaa jirtu kana namoota lafa namaa godhu gurraan dhageenyaa mini agarraa misa Scorpio. Dubbii haqarraa rabbiin karaa banee beeka. Dhooysaadhaa miti hadaamaadhaa fi kana maaltu godhamaadhaa jira. Namoonni mana namaa diigaa jiru manni miskiinaa meeqaa diigame meeqaa ala gafface booleek maaltu godhamaa jira garjii maaltu godhamaadhaa jira. Naafnoo finfinneedhaa kana maali shaggar katamaa jaanii hamma jaaru jiran kana yakka agamtu dalagamaadhaa jira. Bikka kaan sodaadhaaf hundee qaneeti. Maalidhaa jira? Manni bar dhukkubaa jira. Ergee bar nam tokko Chaayinaan lafa fixxeemii naannoon an tidhadhe naannoo malkaa jabduudhaa bar dhukkubni warshaadhaa nam meeqaatitu naaffatee namoonni meeqaa dhukkuba adda addaa ijoolleen dhalattu rakkoo adda addaa irra gahaa jira bar. Warshaan Chaayinaadhaa achi qilleensa booreessee.
What are you talking about? We were laughing at beating your to go. Yaki delegamada jiru. Yakatabati mijarahe. Kayo rotisni irkanna. Kayon at the bilisumma oromora jarahenya. Party jarme daba siyasa marrenjina. Kayon at the bilisumma oromoda. Kayo oromodat. Kayo namoma kayo iftahuda. Kayo biyatirati abbato kayo jirechudat. Kayo namni kun nama ta'e lafarra jiraachuudhaati. Kaayoon ta'e namni hundinuu nama ta'ee jiraachuu abbaan fedheehu if ta'ee jiraachuu odoonii fi sirratti dhiibbaan goone. Oromoonis saba biraatiif bar dhiibbaatti godhuudhaa miti. Kaayoon adda bilisummaa Oromoodha. Oromoon ifi bilisoom. No. Ifi bilisoomne Amaarinis bilisa ta'e qofaa jiraachuu nurratti narra'iin akka maxxanneedhaatitti akka yookaan shilmiitti akka shilmiitti dhiiga keenyatti gochuudha jibbine malee miti. Habashaadhaas akka namummaa biyya Habashaatti biyya isaanitti abbaa ta'anii haa jiraatanii. Oromiyaa keessatti akka nama biyya san dhufee qubateetitti kabajaadhaan naamusa heera biyya sanii kabajanii haa jiraatanii. Kaayoon adda bilisummaa Oromoo sanii kaayoo adda bilisummaa Oromoo kayo iftahu kayo namoomaati malee siyaasaa lallaaftuu siyaasaa paartiidhaa waan fedhe deeggaru sandantaateeti yoo feetes PP ta'e yoo feetes Oromottis as dhukaasi sandirree qabsoodhaatti dubbiin adda baati asirrattis yoo dandeesses nu amansiisi yookaan ammoo darsa kee gurradhu godaan galatooma. Soolani ati dargaggeettiidha egaa. Of dandeessetti ta'e hirkatteerta ta'e rabbaa beeku. Waan dhuunfaa keerraas hin gaafannu. Maayikii fudhadhu. Soolaniin gaaffii gaafattee gaaffiin ishee deebifamuu fi didee firoomsaa biraati. I think firoomsaa waan irra gaaffii keerra firoomsaa waan utaalee natti fakkaata siin deebisne Soolanii akkasii miti. Eeyyeen adeemsi ani gaaffiin qaba waan dubbataa olirraa dhibeen achiin yaada sun dubbatan irraa faayidaa hin qabu. Dhugaa dubbachuudhaa fi firoomsa atiyyuu gaaffii qabda ofii keenya. Maal qaba biratti? Ati waan ati qabdu ansi tokkoffaa waan kana wanti kun akka inni jiru garuu quba qabda turte. Ani moo dhuguma Kumbeet. humna garaasuuf. wanti addisi aagalee bee yamma inventi godhamu haalli isaa adeemsi isaa waan hundi isaa qoratameeti malee akkanumatti deemee investimentiin ta'amu bakka tokko irratti mootummaa illee gaafa lafa tokko investimentiin dhiyeessu yoo dhugaa dubbanne haalotaa fi adeemsisoota naannoo sanii qo'ateetu dhiyeessa malee akkanumatti hin dhiyeessu yookiin akkanumatti kana hin jedhu. Gartee anamma ulaagicha irraa batalaa hojii kana irratti illee hojii yoona kana irratti illee waan hirmaadhuuf irraa dubbadhe malee lakki sanii kan ana fakkeenyaan ofii kiyya iddoo nageenyi hin jirre kamu hojii kamiinuu luka kaayadhuan ana ofii kan kiyoo jetteetiin jetti. Kanaaf dubbadhe malee yani biyaansi akka dhibitti hin dubbanne akka amatti nan qabate obboleetti kiyya. Koi firoomsaa gaaffiinsi gaafattan immoo investimentii maal irratti bobbaatee jirtan jecharraa kan haasofna fi eessatti hojjetta? An bakka arfan tokkoon qaba. Haa marree ati sooressa garuu investimentii irratti hojjettu maaliidha jechuun bakka isaa himuun si barbaachisu ta'uu danda'a garuu maal irratti investimentii? Lakki bakka waan investimentii kiyya biyaansi karaa Facebook kiyya si garsiisuu danda'a achi yoo hojjechuu dandeessa irra caalaa warra waan kanatti baay'een rakkisa asiin duras illee kan dhiibbaan irra gaamee hin jira waan ta'eef haa dhiibbaan gaamu rakkoon qabu kanaaf himuudhaaf irra kadhama miidiyaa gubbatti kaan immoo dhugaa dubbachuudhaaf firoomsa joora dhiifama firoomsa dhugaa dubbachuudhaaf ilaali
أنا ما بيزنسي تي personal. قاعد أقول. Okay. أنا يا أنا small company رانغو. وجدان كابوف جلا. بيا kan bicara. Kami sini bisnesnya karat orang tu. Biyyatti si obboloota nan qabu. Obboloota koo bisnes irraan rakkoo bisnesii biyya sana investimentii biyya sana keessaa nan beekan akkam akka inni ta'e. Ofii kootti hirmaadhee beekuu dadhabus jechuudha. An biyya kana dhufee qaxaramee namaaf kan hin hojjedhe yeroo gabaabaa yeroo muraasa. Iddeen danaa hin hojjedhe keessaan bahe. Isa booda bisnesii mataa koon banadhe hojjetaa qaba nan hojjechiifadhaa nan hojjedhaa. Biyyattis immoo obboloota kun nan gargaara hiriyoota kun nan gargaara. Ani maqaa koon gadi hin baaneef malee jooraan fa'aa hin beeku. Maqaa koo hagaa akaakayyuutti maalii dhufee biizinesa amma tuusiyaa tokko addanarra dhufee poost godhee namni kamiyyuu googil godhee dhaqee argachuu wanta inni danda'u bakkalchaan hin beekan. Paablik rekerdi. Adreesii mana koo adreesii biizinesii koo wanta inni irra jiru wanta onlaayinii abbaan barbaade seerchi godhuu. An bisnesii faarayaan seera bisnesiis nan beekan. Al tokko Scorpio. Waan kana argee Scorpio. Inni wanni isaa faagaa saafiniifi haa godhu seeqaa jira sirriitti dhaga'amu akka dhaga'amutti dubbachuu seenaa. Dhiifama. Awwaa'ee bisnesii bareechinee hin beekna siin jechuu barbaadeni. An barachaan hojjedhee yoo dhugaa dubbanne hojii dhabdummaan isa dhiisiti warra biyya kanatti dhalatanii guddataniif carraa hojii banneera. Teest godhee ilaaleera waan kana. Karaa baay'eedhaan. Joora waan tokko isinii himu waan ta'e tokko isinii himu. Obboleessa xiqqaan qaban. Obboleessi koo umuriin isaa almost close to akkasii ta'a. Na yuunivarsiitiidhaa giraajuweet godhee bahee ምናምን jedhe jechaadha. Jennaan hojii na jalqabsiisee akkas jennaan jalqabaa fiduun barbaadees. As fiduu barbaadeenii maaltu immoo kanaa wajjin na waccisiisee achuma taffi jettee jajjabaattee haa dhuftee achumatti dhiisen. Jennaan mucaa gaariidha. Maatii gaarii keessatti guddatee mana barumsaa gaarii baratee akkas yuunivarsiitiidhaa eebbifamee bahee digirii fuudhee bahee dhaqeetu yeroo yuunivarsiitii barachaa ture gatiin asii gargaaraa turee fi achi eebbifamee bahee miindaa isaa wal simuu dide. Mucaanis tokko amala badeera natti fakkaata hojii na hojjechiisi malee maal jedhe okey jedheen hojii jalqabsiiseen. Isa booda taa'ee ilaaleen maa inni jedheen gaafadhe. Jennaan biroo naan jedhe. Hojiin kun illee gaariidha garuu jedheetu ijoolleen ol guguddachuu barbaadde miti ree. Kaasee natti haasa'e jechuudha. Faamilii obboleessa kooti. Teesti goonee ilaallee maal jedhaniin iseete achuma. Kunin diyaaspooraa miti beek namuma achi jiru. Waan akkasii hojjechuun barbaadaa jedheen jarumaan naqe. Jennaan maal jedhaniini siin iyyamnuu jedhaniin asitti. Maaliif jennaani rakkoo nageenyaatu jira jedhan. Jennaani anoo magaalaa kanatti nageenya rakkoo nageenyaa argeen beeku rakkoo nageenyaa maaltu jira jennaan yoo hojjechuu barbaadde miseensa ta'ii isa booda immoo bakka maallaqa kana fiddu beekuu qabnaa jennaan yaada kee ani obboleessan qaba. Obboleessi koo iddoo akkasii jira maallaqni karaa baankii dhufa iskiliin maniidha jedhaan. Jennaan maal jedhuuni obboleessi kee digaaf dabdaabbee imbaasii irraa barreessisee siif haa ergu yookiin immoo power of attorney
Power of attorney ilaaladhu la. As jirti la kuno. Ilaaladhu. Jora argaarta buletii yaa tokko lama argaa arfaffar. yaa Power of attorney ani hin barbaadu maqaa koo miti. Jennaan maal jedhu power of attorney siifaa intini haa jedhu jedhan. Jennaan okay you know bro jedhen test goona waan kana. Power of attorney hin danda'u. Isa booda maal jedhu bilbila isaa nuu laadhu yookiin nuuf haa bilbiluu jedhan. Isa booda nan bilbileef. Bilbileen namaan naan jedhu bakka ati jettu kanatti hin kenninuu jedhan. Yoo waan kana hojjechuu barbaadde eessatti dhufee hojjetu jedhu beektaa shaggarsiiti isa amma argitee jira. Shaggarsiitii irratti haa hojjetu lafoo aga amma kana kennina jennaan. Sababni isaa maali jennaan garuu aga amma kana kaffaltaa jedhan. Dhagaarta. Digaaf dabdaabbee asii nan barreessisaa. Maallaqni kan koodha. Power of attorney nan barreessisaa. Isarratti gubboon kennaa jechuudha. From test ta'eera. Proposaalii muufii kee barreeffachuu hin dandeessu. Proposaalii Proposaalii isaantu barreessuu qopheessa. nan danda'a ofii koo barreessuu hin danda'u. Proposaalii sun immoo meeqaan barreeffama beektaa jira 1,150. From akkas miti. Suni ogeessaan Business plan barreeffachuu meeqaan barreeffama. laale sun ogeessaan akka dhuunfaan keetti barreeffachuu dandeessa. Amma yeroo baay'ee haasofni gama kanaa dhufan warra harkaadha. Ani immoo qabatamaan hojjetadha. Ana laalli. Ana amma qabatamaan. Kunoo Mana Fromsa kuno website Oromia investment irra jira. Project proposed by no proposal prepared by certified consultant jedha bar. Haa ta'uudha isaan fayyada akkaataa proposal ati itti dhiyeeffattu iyyuu murteessaadhaa fi biyyaansi proposal dhuunfaa kee dhiyeeffachuu hin dandeessa. Maallaqaan akkasii dhiyaatu yookiin ogeessa proposal atiin dhiyeeffachuu hin dandeessa. Namoota ogummaa waan kanaatiin qaban waan jiruuf. Gartee kanaaf anama batalaa moon harkaadhaa wanni kunniin ana ofii kiyya nama hojii irra jiru nama mootu ani hojii karaa hedduun nan qaba oollaan nan qaba lafarrattis illee nan qaba ama kunniin diqoo naallee harkaa hunda dha'utti jira kanaaf amma walgahii jirta baay'ee iyya barisituu boontii jiru. deemsuuf jaaba kana gaannaa tura sin bira deemuu fi karaarra jira. Koy firoomsa waan. Investi gootee jirta. Warra investi godhe keessaa. Bakkalcha nama waan inni irratti hojjetu jechuudha. Wanta inni irratti hojjetu wanta piraamiidii tokkotu jirti. Hin beekta Skorpiyoon durii faashinii turte hoggaa nuti yuunivarsiitii irraa baanu just naannoo 2012-2013 keessa fa'aa wanta ho'ee ture tokko beektaa qoricha wayii tokko kan gurguran ofiisii banatanii jechaadha. Namuuf jalatti ijaarteeti namni sunis waa gurguraa inni tokkos jalatti ijaaraa ati inni irra keessaa jalqaba nama lama ijaartee isaan sun immoo 10 ijaaranii achi 20-30 ta'ee deemu tokko jirti. Isuma nama investimentii jechaa jedhamu jaan. Kuni it is a kind of pyramid business. Isa investimentii jedha inni firoomsaa waan inni hojjetullee bira dhagayeeras. Rakkinaan qabaa hojjetu sun hojiidha ulfinadha rakkoon qaban sanarraa tuffii qabu. Garuu investimentii nu taasisaa jirru pyramid businessii miti obboleessa kiyya. Waan ofii keetiin maallaqa irratti dhangalaaftee beezii isaa ijaartee namoota hedduu itti qacartee hojjettudha. Kan irraa haasa'amaa jiru. Ammoo yaada keenya irraa finne wanti dubbanne hin jiru. Investiin Oromiyaa kan jedhu kun bari nuti joora waan nuti irraa haasa'aa jirru. Ani fakkeenyaaf dargaggoo qe'ee lolaan bittinnoofte qe'ee mootummaan galagalee in ilaalle dargaggeessa shamara hojii dhabanii olii gadi jooran an nama 15-20 ati nama 20 nama 30 bakkalcha akkas yookiin nama 100 yoo banne carraa hojii nama 300 Oromoof banuu yoo dandeenye hin dandeenyu baroota gochuu barbaannu. Siyaasa dhiisiinsiin jedhe. So nu warra waraana deeggaru akka waan nuti misooma hin barbaanne, akka waan nu biyya keenya guddisuu hin barbaanne, akka waan nu hojii dhabdummaa hir'isuu hin barbaanne, akka waan nu qe'ee irraa baanne
lolli akka irratti qeeraa saasaa qeessa gadee dhukaasaa qofa ta'uuf waan feene tokkotti tilmaamanii yaadanii asirra ba'anii ololuun sun miidiyaa irratti dhufanii kijiba ta'uusaadha. Wanni nuun ragaa kana fidneef ni jalqaba. Inni lammaffaan qee ganda ignoor ta'e si galee kan namuu irraa hin dubbanne kan dagatame yeroo hunda eco-politics sektara barbaadden kutu teelee dutti dhufuun taa'ama teeleef gumurukitti isa booda eerlaayiniin dhufan eessa dhatta deebii maqaa Yesuusiin si qabe deebii namana. Anime dhiifama bu'aasaa haasaa kana isin saama abboo Scorpio. Dhimmi kuni irra deddeebi'amuu qaba akka dubbii beektaa afuura qulqulluu waldaa kun waan kana sirriitti irra deddeebi'uu qabna. Amma agartee peaceful my country kan jedhu kuni baay'ee dabballee profaayilii isaa jala galeera beektaa warra nafxanyaa Oromoo keessatti guddattee afaan dhageessitu taa'ee nu hordofeetu maal jedha. Inni jalqaba sanada kana hin argine erga argee badee bara. Hin badee. Jalqaba garuu maal jedhee agartee yeroo dhufu akkuma dhufuun itti waa hin hubatini maaliif propagaandaa sobaa wanni gochuun barbaachise jedha bara agartee waa'ee false propagaandaa is needed jedha bara. Amma dhimmi kuni dhimma bilbiltuudha beektaa dhiifama isaa sisaame ittuma deddeebisnee bakka kamitti waan kanarraa cuqaasu caalaatti ifa gochuun gaariidha waan sila kaasisanaa wajjin jechuuf jedheen. Look, amma wanti kuni waan hamaa waan ta'eefidhan isaan aaran baay'ee kuni waan kana namni gadi baasee dubbatu hin jiru. Warrumti hashtag number 1 no war jedhanii socho'an illee waan kanarraa naasa'anii warrumti siyaasa gaggeessina jedhan illee akka paartiitti biyya sana keessa jiran kanarraa naasa'anii yoggaa ijoolleen asirra pilaatfoormii kana fayyadamtu kana fiddee dhuftee dubbattu garuu kaadireen asirra bitamee yaa'u baay'ee aaraa jechuudha. Hin gadda maaf kun gadi bahee haasa'ame jedhu warri kun warra sirna irraa fayyadamudha. Sirna kana jalatti warra fayyadamuu fi warra waa argatutu kana. Sila Soolaneen gaaffii gaarii gaafattee turte. Booranni gammoojjiidha jedhee namni kun jechaadha. Even tuffiidhaan ol ka'anii booranni gammoojjii maaltu godhe? Boorana keessatti hojiin hojjetamu investimentii babal'aan gaggeeffamu hedduutu jira. Lafti booranaa horii horsiisuuf kennataadha. Anam fakkeenyaa ilma Oromooti boorana keessatti yoo dhaqe Oromoon boorana keessa jiru asii deeminaan hin jiru. Hagan ilma Oromoo ta'etti dhiibbaan irraan ga'uu qabu. An deemee horii booranaa horsiisee jiraachuu nan danda'a jechuudha. Horii boorana keessa jiru kana horsiisee bifa ammayyaatiin fooniif haa ta'u aannaniin hanga ekspoortiitti guddadhee hojjechuu nan danda'a jechuudha. Sun garuu hin jiru amma. Toon amma dhaqee ani yaaballootti dhaqee bakka fudhadhee yookiin immoo sololoo dhaqee horiin horsiisa jedhee naan eeyyamamu jechuudha. Kun investimentii Oromiyaatu na dhorka. An fakkeenyaa fi gimbii dhaqee hojjechuu hin danda'u. Shaambuu dhaqee hojjechuu hin danda'u. Baddalleetti hojjechuu hin danda'u. Kan isaan lafa kaanii jiran himattu. Asii jimmatti gaafa dhuftu aggaaruuf jimma qofa magaalaa sana. Ani baadiyyaa keessa gomma dhaqee buna biqilchuu hin danda'u jechuudha. Maaliifidhaadha kun? Maaf hin dhorkama? Fakkeenyaa fi ani karaa Arsii keessa yoo naqee Shaashamannee qufannaa eeyyamamaa jechuudha. Asallaatti maaliif hin hojjedhu? Gobbatti maaf hin hojjedhu? Bakka hin barbaadu tokkotti deemee bakka naa mijatutti maaliif hin hojjedhu? Maaliifin immoo ani waraqaan deeggarsaa imbaasii irraatii miseensa ta'uu koo barreeffamee naa kennama. Dirqama biyya sana keessatti kan uummata kanaaf hojii banuu qabu miseensa ta'uu qaba. Gabbaarii ta'uu qaba. Ciisanyaa ta'uu qaba. Isa kana amma gaaffiin gaafatamaa jiru. Isa kana deebisee hin kennan kaadireen. Ni aaran yeroo waan akkasii argan. Kan si ajaa'ibu obboleessoo ilaale mallattoo fi chaappaan irra jiru kun kanuma mootummaa isaan leellisan kanaati. Kan beeksisa jedhee baasee maxxansee weebsaayitii irra kaawwate qaanii tokko malee.
Kan dubbadhaa dastaatti fufaasan. Joora waan amma isin dhiyeessan kanaan deebisaa takkaan harkadhe beeku. Deebisaa yeroo hundaa'u dhiifama dastaa itti aantaan tana gabaabduu takkaan jira. Adeero an laalammaa bifa isin laaltan kanaan odoo hin ta'initti gaafa duraa warra biyya alaa kana warra diiyaaspooraa bikka ammaa hin jiruu fi bikkana fakkaatu jirtu kana namni kun yoo biyya jiraate adeero qawweessi gubbaa jira qawwee sodaadhaaf mootummaa ni deeggarta. Kagwaaddi mangistuu qorraa xammaraa argaaru wadafit gaafa dargiisii jechaa kan ture namni odoo hin jaalatin. Ammaan tanaas Dooktora Jaalalaa Abiyyi Ahmadii haajaa kan biyyaa jiru kun maaliif ni sodaate akkas yoo faarsuu baate ni hidhama. Taayyeen waan Abiyyi bu'eef hidhame malee gaafa duraa mootummaa tana qeeqaate oolaate hanqa Abiyyi ittiin bu'iniiti. Namni nama natti dhihaatee waa'ee kaayoo tiyyaa yookaan mul'ata kiyya. Jenneen ammaraar የሚቃወሙ ሁሉ በጥይት መምታት ሳይሆን akka shigireetti maali ableedhaan akka shunkurtaatti isin cinaan hunjee jibeeta Dooktor Miidhagsaan parsanaalii wajji haasoo jebeeta gurbaan sanii waanuma jeenje waan nama dura dhaabbatu nama mul'ata kiyyi dura dhaabbattu ableedhaan katifeetiin maaliif guyyaa sani gaafa ODP'n diigamee PP'n jaaramu walgeessa irraa maa deemti gaasa waan dhageessaniif irra isinii daddabra. Tanarraa wanni nu badhu warri biyya alaa hunga warri biyya keessaa sodaasaniif hanabcha kana deeggaruu yookaan PP tanaa deeggaruu sirna Itoophiyaa kana warra gaachena sirnaa warra Itoophiyaa tiisu kana akka fedhii isaaniitti haa deeggaree mootummaa kana PP isaa ta'uu hogguu PP'n dhuftees xiixxii isaa ta'u yoo fedhee oppijoorraa maalii bikka hundaa'u niin deeggaraa wanni mootummaan jette sirriidha haa jiru. Kabiyya alaa kan jiru kana maaltu akkanatti isaan kana mootummaa deeggarsiisee PP mootummaan teenya ani Itoophiyaadha. Oromoon haadhumtu haa. Aboo Oromoo barakkana fixanii kunoo karaa dhiyaatti diroon hin dhawanii shirkaadhatti Oromoo kan fixan. Haadhumtu haa Oromoon isaaniitiitu dura dhaabbatee abbaa of keessa maaltu akkana ichise warra biyya alaa kana huuliini dalagatanii maallaqaas galii qaceellotti harkatanii waa takka illee rakkoon qabanii maaltu akkan isaan godhaa kaniin je'ee rakkachaa ture sani ammaan deebisaa harkadhe dookumentiin isin dhiyeessan kan. Ellaanuu namni biyya mana bitate namni lafa bitate namni hadaawwan mana jaarrate namni shaggariin mana jaarrate yookaan finfinneen mana jaarrate namni direedhaan mana jaarrate hundaa'u kaayoo tanaa duuba jira jechuudha. Deeggarsa maali ajansii diiyaaspooraa irraa fiduusan eega gaafa diiyaaspooraadhaati ati biyya dhaquudhaa fi jaartii fuudhuuf niitii fuudhuufaatu waraqaa san deeggarsa akka barbaaddu naagaree jira nam tokkolleen ifin himu malee imbaasii dhaqee waraqaa baafateeti nama tokkoon naan jee amma dura guunii fi biyya dheeytu shaantaalee qabattee dheeytu laaptooppii fi maaliga taableetiidhaa fi mobaayila firaaf bittee geessu tana akka qaraxan gaafatamne imbaasii dheeytee waraqaa siif kannanii gaafa san ODP'nis ni jirti waraqaa bicaa kaardi jedhanii jira achirraa waraqaa deeggarsaa qabaachuu qabda jechuudha. Namni biyya dhaqee turee deebi'ee ammas baatii sadii fi ji'aatti yookaan amata deddeebi'u kun cuftinuu waraqaa san fudhatee jira dirqama san ballama irbuu Itoophiyaadhaaf seenanii jira isinirra laalluulii anamma wiliitti naaru jooraaf iskoorpiyoo isin oppiidiyoo tanatti aaraa oola malee an itti naaru jarri maaliif duruuni cidhaan qabanii jiranii abiyyi cidhaan isaanii hunda qaqqabee jira fi ammaa sogguu biyya dhaqanii biyya yoo dhaqan akkam nama godhan joora beekta amma warra kiyyaa kana biyya ogguu dhaqe manguddoo kanaa kana hundaa'u hoteela gaggaariitti afeereetiif wallaalchiisa ijoollee xiqqashoo jala kaayee waan lallaaqamiisa ka waan bushaa garii hedduu dalagee waan viidiyoo beeki viidiyoo san sirraa waraaba waan ijoolleen yogguu laaltu hundaa'u ijoolleetti itti qaanfattu
abbaan keenya akkana hattee jaartii tiyyaa wajjin dhabsiisuu fi maal kan hiccitii tana hunda harkaa qaban warri biyya alaatii galee investi godhee fi kan investiin godhini biyya dhaqee fuudhee yookaan biyya dhaqee deddeebi'aa jiru kun cuftinu cidhaan isaanii qabdee jirti yookaan bilaakmeelii irra keessee jirti mootummaa Itoophiyaadhaa yoonii fi ati mootummaa tana xiqqashorlee dura dhaabbattee viidiyoo teessan baafna jedhanii nama rakkisaa jiranii dubbii tanaan adda baafadheeti baga addana baaftan iskoorpiyoo fayyaadayaa jooraa kiyyaa waa hedduu addanaa bahee humaarra laalu jarri kun jarra keenya waaqni isin qarqaarinna galatooma asolleen hin dheereessa dhiifama.